Waan maaxanii kiyya miidhu qofa narraa dhorkaa deema. Akkuma maaxan immaan kiyya miidhame booda yoon inni miidhame itti gaafatamtan jedheen, itti gaafatamtan. Gaafa maaxaniin kiyya jalaa kana narraa waanuma tokkicha tuqaadhe. Maaxaniin daa'ima maaxanii haadha xiqquma yoo tuqamte, tifiin takka yoo tuqamte, daa'imni akka gabba'uu hin dandeenye beekamaadha. Tabarasha'ee jira. Dhiignillee tifi dhiignillee dhufuu hin danda'u. Yoo maaxanii kiyya kana tuqan jechuun jala kana yoo jarri waa baasan, bilillee wayii keessaa fuudhan. Astaghfirullah ilaziim. Bilillee wayii yoo isaan waanuma xiqqishuu isii qoollee isaa yoo wanta saniin maashina saniin keessaa fuudhan, agasii badhiini wanumaan tokko nan dhufu, tabalashee jechuu aniin tun jechuu warri doktora haamatti nan deebisan jechuu, deebi'e akka ani hin deemne na godhan, akka ani ciisuu hin deemne na godhan. Ani garuu nama dubartii cimtu ani beekika. Doktoroonni kana ani akkanuma callisee jala hin ciisu. Akkanuma callisee narraa baasu jedhee gowwaa hin ta'u, qaruu ta'e malee. Maal godhuu adda jedheetiin ilaala, waan isaan godhan hundaan ilaala, sii gale ija babaasitiin ilaala. Ija babaasitii maal godhu jirtan, maal na godhu adda, maal inni qoricha akkam jedheen gaafadha. Qorichuma isaan as fuffuudhaan kanallee jibbaan maalidhi? Qoricha nama ajjeesullee ta'uu danda'an beeytanis, faranjoonni biyya kanaa namaaf hin laalan akkanuma callisanii. Yoo ati qaruutee taate kaakkanaati siin jedhan, sitti himan daddafanii. Qorichuma argitan as fuutanii natti naa jedhan, ani garuu qorichuma argan fuudhaniitiin natti argisiisan. Kanuma namni hin gaafatanii na gaafadhaa malee, qoricha tokkicha fuudhatii mee na godha, mee qoricha badaa ta'uudha. Ishi faranjoonni tun baay'ee na sodaatti beektu. Ishi homaa miti, ishi kanatti godhanii achi booda immoo gubatanii bira bu'u. Ilmuma Oromoo tana jibban, ilmuma Afrikaa tana jibban, isaa Islaama ka Islaama sanu akka dhalatuun jaalatan biyya kanatti sakkaan tana akkasi. Eegasi qoricha kana itti godhanii akka daa'imni tun gad harkifamtuuf jechuudha. Muka wayiitiin gad harkisa. Astaghfirullah. Awwaala san hin beeku, maashina wayiiti jedhanii, maashina wayiitutu nuuf gad fuudheedhan. Uummata fayyaa hin qabne. Maashinaan fuudhan daa'ima sanuu, daa'ima hin gahin. Maashinaan akkamiin nama keessaa fuudhan sa daa'ima jedhee ani of argeeru. Yokkuun maashinaan uf laalu hin jiru, ati hin qabdu daa'ima kanuma naan jedhe. Astaghfirullah, isaa akkamitti daa'ima maashinaan gad fuudhan jedhee. Uummanni kun aboo sheexaana qabanii argitee jedhee. Sheexaana dalaganii jedhe. Astaghfirullah. Kanuma fuudhan karaa nagayaatiin, kanuma irraa fuudhan akkuma jedhanitti nagaya bayanii godhika, nagayatti bayanii. Silaa nagaya isaaniin godhan osoo isaan jalaan narraa baasuu baatanii, garuu jalaan narraa baasanii bakka bal'oodha. Manni kiyya bal'aadha. Manni kiyya bal'aadha. Akkamitti daa'imni gadi hin baane? Akkamitti gadi hin baane? Ani Rahmaan cimtuu miti. Ani Rahmaan nama qabsoo Oromoodhaaf jedhee mana keessatti shigidamee miti. Akkamitti daa'imni tiyya bahuu didde? Sheetitti miti ani. Sheetitti kabajamtuu, sirbitus ta'e irraa bareedduu, walaleessituu ta'e irraa bareedduu, nashiidaa nashiiddullee ta'e irraa bareedduu, tan quraana qaraatus irraa bareedduu anumaami. Ta nama gorsitullee bareedduu anumaami. Tan namaafis yaadduu yoo bareedduu anumaami. Isinis hundinuu bareeddudha, garuu kan isaan yaadan gowwaa nama se'anii, Oromoo warra Afrikaa kana gowwaa nu se'anii, nuti gowwaa taanee waan jalatti buluudhaaf as dhufne se'an. Nuti baqannee malee homaa miti. Nuti waan jibbinee dhufne se'anii, biyya teenya jibbinee nuti. Biyya teenya gabrummaa irraa kaasuudhaaf malee qarqaaruudhaaf. Ani garuu akkas jedhee hin baane. Nu qarqaara maali jedheetiin biyyaa hin deemne ani kanumaan asitti bu'uun uf arge. Astaghfirullah. Ani kanumaan asitti bu'uun uf arge ani Oromoo hin kijibu hin kijibu. Ani biyya gargaaraa jedhellee hin deemne kanumaaf waan hin wallaale. Ammaa hunoo biyya gala ofiin jedha hunoo yeroo baay'ee hin argitanii bar waanumaan uf wallaale waanumaan as dhufeef asuma taa'u qofaan uf arga. Kanumaas taa'eeti istuudiyoo mana bitadhee muuziqaa dhiichisuun uf arga. Aartistii illee ta'uun uf arge. Aadaa biyya namaa dhaqan aartistii illee ta'uu hin danda'an. Ani duraaniyyuu muuziqaa wayii baasee ture mataa keessatti ani takkaa garuu kaasee dhahee hin beeku. Biyya keenyatti ani muuziqaa mataa keessattis ni baasa gaafa daa'imaatirraani. Muuziqaa barsiisaa fa'aallee barsiisaaf sirbee barumsa keessa dhaabbadhee guyyaa tokko sirbeen hin beeka muuziqaa barsiisaaf baasee beeka garuu kaasetaan hin baasa afaaniin jedhee beeka sammuu koo keessaa jechuudha. Maal jedha sirbi gaafaan daa'imaa sirbuu nama na jala haa ta'e jedheeti. Yoo hattaniitiin miimoorii keessa kaattaniitiin ittiin caffartaniif sodaadhe. Manni kun beektaa manni Oromoo kun amma walaleessuu eegale fuudhanii narraa sagaleeffatanii ergaa guddaa fedhanii walaloo fi yaadaloo barbaadanii miskiina amma itti choomu chaaw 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 nagaatti jedheen ilmootootiin yaa galaatti yaa siribaatiyyaa jedheen si boo'ee dadhabee garaan kiyyaa jedheen maal si godha haadha tokko rabbi rahmata si haa godhu silaa ummanni kun xahaaran hin awwaalle daa'ima sana laal. Baawwa sakatti gatanii akkuma argan kaanii yoo barbaadan lafumatti darbanii yoo barbaadan wasakuma keessa kaanii ilmoo sana fuudhanii manni kun najisa laafa ummata xahaaran namaaf awwaaluu hin beeknedha. Yoo fedhan firiijii kaan ilmoo sana waan qoollee takka daa'imni illee akkuma nutu jaldeessa fakkaata si galee gaafa dhadhannu daa'imni akkuma jaldeessati halaala akka marattu isaan harkaan qabatanii homaa godhani garuu inshaallah rabbiin najisa isaanii sani rabbi irraa qabu inshaallah harkaan qabatanii achi kaanii homaa miti maaya wanni hin qabatanii wanti feessala harkatti diratanii waan harkaan qabatan natti fakkaanne. Alhamdulillah jedhu baate. Aamin aamin inshaallah rabbiin wayi aamin aamin wallahi ka wajjin du'in maal ani bar baay'ee teessan hin qabaa na jaallattanii duraanillee beekaa baay'ee na jaallattan uummanni Oromoo baay'ee na duuka rarraatanii ijoolleen dubartootaa fa'aa akka dhiiraa ati rahmaa nama gaariidha baay'ee naan jedhanii yeroo baay'ee gastii ol galchuu irraa hubadhee jedhu nuti baay'ee si jaallannaa siin boonnaa si qabaachuudhaan boonnaa boonni kee nurraan dhumatu jedhan. Kana hundaan baqqaa gammachuudhaan qabaa. Eegas yakka rabbiin immoo kana hundaa rabbiin hin ajjeesnee daa'ima wajjillee inni daa'ima isaa miidhaa jira malee anna miidhaa hin jiru. Ani waan na miidhu jiru seeyyuu. Anas na miidheera wajjin jechuudha. Anis hin miidhama. Xiqqoo homaa hin jedhu garuu wayitii isa miidhamee jira. Wallaahi akkuma daa'imaa ta'ee jira. Haasa'uu dadhabee arraabni koo hidhamee ture gaafsanii. Subhaanallaahi rabbiin deebi'ee naa hiike arraba kiyya. Na cabe jechuu qalbiin na cabe. Na goggogee afaan koo jechuu biyyaa san haasa'uu dadhabee kokkeen kiyya namuma du'e. Haasa'uu dadhabee rarra'ee hafe akkasitti ijibbaatan akkasitti rabbi as nageesse. Hunu osoo suuta jedhu, suuta jedhu, suuta jedhu, osomaan mukaa'uu dhabee irraanfachaa minaanni ni irraanfata. Daa'ima lammataa akkamii irraanfata namni? Daa'ima yeroo duraa, ta yeroo duraa sun homaa natti hin fakkaanne. Ta yeroo duraa sun dhiiga uumaa miti beeytan, egaa ji'a takkittiidha. Sun dhiiguma narraa gabbee anumaa waan iyyuu hin beeku. Abaarsuma isaati. Hin abaareen madaa mucaa. Daa'ima abaareen garaa keessatti namni daa'ima abaare abaarame beeke rabbi deebi'e abaara san daran jechuudha. Afaaniin dubbatu malee malaayin abaara garaa keessatti. Yaa rabbi darbi daa'ima kana, yaa rabbi garaa keessatti hin guddisiin faa jedhee itti godha. Namni nama ciisee ciisee haadha manaa ol banee achi ganee achi godhee akkana godhe eegasii daa'ima garaa keessatti arrabsa. Tarii wanni kuni ati akkanuma bari immoo callistee akkanuma garaa keessa sin teettu, inni ati wajji ciista. Dhabanaa kee wajji ciisteeti daa'ifa isii irraa yaa'u kana oduu argitu. Daa'ifa akkatti narraan bahe ka daa'ima kana ana siin ga'u jechuudha. Ji'a 2 kana muluu jechuudha. Daa'ifa narraa yaa'e ila daa'ifi kiyya deemeetiin huccuu kana muluu argaa jechuudha sababa wajjin ciisu. Wallaahi wabillaa daa'ifa itti fixadhee daa'ima tana jechuudha. Ammas daa'ifi sun nan irraanfatamu. Nan irraanfatamu. Daa'imni sun dhiiga daa'ifa kiyya dhuydee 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 osoon akkasitti daa'ifu itti daa'ifu itti daa'ifu dhuydee akkasitti hunoo abaarsa isaatiin abbaan abaaree, abbaan jibbe, abbaan arrabse, abbama jedhama maar silaafu ammas ka abbamatti beekama sii galee abbaan ilmoo sanii eenyudha jedhan malee single miti, inni heeru fuudhee jira. An nama biraatirraan ulfoofne isu. Abbaan ilmoo sanii tamii naan jedhan na gaafatan, namni maqamu isaatiin hima. Akkamittiin yoo jaalallee kiyya ta'e ni himu. Garuu abbaa manaatiin jee na fuudhee jedhee fuudhee ofii ofiitiitti deemee na fuudhee siin qarqaara naan jee jedhe. Maalin jedhan sila ani ofitti taphadha. Uf soba moo isa soba? Uf soba moo jiruuti sobu jira? Yoon narra dhoyfadhe boru du'eeti waa naaf fooyya'a ammoo dhoyfadhee ofii kiyyaa dhoysadhaan du'urra himachuudha qaqqabanii. Himadhaa rabbi. Waan isin rakkise himadhaa. Waan isin hin ta'in himadhaa. Subhaanallah. Dubartii meeqa meeqa du'a aramee sababa dhiira dhoyfattu, waan dhiirri gootu dhoyfattu, dubartii meeqa meeqatu mana keessatti awwaalamee du'a. Awwaalateetiin taa'a bira. Dubartiin itti laaftee ennaan gara dhiira meeqatu awwaalee mana keessatti rafti. Nagarre hin jiraame nagarre Facebookiin hin jiru. Mee ilaalaa, Facebookii banaa, Facebookii banaa, mee dhiira meeqa badii dalaga? Dubartitti yeroo ammaa kanatti badii dalagurra fuudhanii fuudha qajeelatiin dubartii naannessanii qarqaaranii hoo mataayyuu waan isiin dibattuu hin qabne irraa laalanii, waan isiin manaa hin qabne laalanii fi waan isiin qabdu immoo haa fayyadamtu, waanuma qabdu, waan hin qabne bituu fi haga qabdu haqa xiqqoo takkaan jechuudha. Waan qaaliidhaan hin bittuuf isiin odoo siin gaafatiin laaluu fi gatii beekta malee isiin sii gaafatu miti. Abbaa manaa koo waan akkana naa biti siin jechuun ni saalfatti. Haati manaa tasi jaalattu ani hin gaafadhu. Takkaa isa gaafadhee hin beeku. Waan akkanaa nuu fidii kottu, takkii waan nyaata nuu fidii kottu hin jedhu. Ifuma kiyyaa gabbayee mallaqa kiyyaan cal godhee deebi'a. Icci, maal gootee dhaarta, maal gootaa bitta inni jedhee itti galu jechuudha. Garuu hin beeku kaa, ofiin biteen dhufu. Maanatti bilbiltee natti ni minnaan jedha. Ganaa bilbilee handaaratti lallabee bakka hojii inni hojjetutti itti hima. Namni namaa waa jedha. Namni ambaa ka isa bira dhaabbatu, ka inni hojii hojjetus nu dhaga. Hin dhaga'ame nama isa bira haasa'u. Kanaaf ani hin gaafadhullee, ani bakkuma hundattuu jechuudha. Hojjeteen itti garsiisa, waan silaa har'a yookaan boru nyaachuu jennu ifii kiyyaa ilaala. Yoo harka kiyyaan dalage anuu xiqqeessee dalaga. Yoo inni harka isaatiin dalage gaara kuchiise wayi hin beeku akka itti hojjetu. Eenyutu nyaata? Foon qarshiidhaan bitee lafatti gad naquu qofa. Guyyarraa kanuma badiin isaa. Hojiin isaa, nyaanni isaa foon.